Community biyya tana Ingilis kana, Oromoo tana ta gosaan facaate ta dhaabe Yaadataadha. Ingilis kana baay'ata isaatiin ummata kanaan gas jiru Brighton jechuun bar biyya tana. Kaampaaniin isaa Brighton ka jiru kana ka community guddoo ummata faca'e biyya tanatti Yaadataadha. Ummata kana jaaree ka biraa deeme. Community Keeniyaa eenyutu jaare? Yaadataa miti? Osoo baqattummaa irra jiru. Eenyu? Eenyu ka qeeroo Oromoo jaare? Eenyu ka Itoophiyaa jaaraa jiru har'aas yoo ta'e? Qabsaa'oon kana ka. Gabrichi Rabbii kana ka. Ka hojiidhaan nama agarsiisu. Diin Rabbiitis hojiin si agarsiisa. Afaaniin miti. Diin Rabbii ka hojiin nu agarsiisu ka Yaadataatti. Kitaaba ishee amiin miliyoonaan bita. Artii afaan Oromoo ka hojiin nu agarsiisu kitaaba afaa bituudhaan. Oromummaa ka hojiin nu agarsiisu kan kiristaanas kan musliimaas hin ta'ine waaqeffatumaan ta'in. Itoophiyummaa ka hojiin nu agarsiisu hojiidhaan Yaadataa Juneedii. Kan sabaa sablammii hojiidhaan nu agarsiisu. Kan gunguraagee Yaadataa gunguraagee, kun Tigree, kun Amaaraa hin beeku, akka itti guddate akkasii miti. Ijoollummaa irraa siin hayyamu inni. Kun faranjii, kun Afrikaa hin beeku, inni addunyaadha. Dalagattee ni bultaa boo qofa si gaafata. Dalagattee ni bultaa. Hojiitti ni amantaa. Siyaasaa hojiitti beeka malee Yaadataan siyaasaa cibarbaarummaa ta'asii olii sagaggaalummaa ta hojii itti hin qabne beeku. Ta Oromootiin gandaan diigan hin beeku. Kunoo sii komandoo ragaa haa bahu asitti. Addunyaa irratti, biyya keessattis waa'ee Yaadataa. Dhugaan isa kana. Na ajaa'ibaa beekadhu. Lal. Arrillee artistoota qabee deemuun isa. Artistoonni Oromoo by the way galatoomaa. Kabajamoo ulfaatoo Qamarirraa jalqabee mana barumsaa san deeytanii, akkasumatti kabajamoo artiist Taddala Gammachuu, kabajamoo artiist Yoosan, hiriyaa koo jajjaboo, hundi isaanii hiriyoottan kiyya na beekan. Warra haasa'oo kiyyan quufne artistoonni ni siimu kun warra maraatanii bara hoggaan argan. Wayyaa. Maali, Qamar keenyas halkanumaa guyyaa na jalan fiigu, gaafaan Suudaan jiruu Hamar natti ergeeti, naa Caaluu natti ergee Gondarii jalaa badeen siin jee. Yoo san kanaa olii wajjin tumamaa ooluun siin jee, Finfinnee tana keessatti yoo san kun kaniin leenjisee, anatu leenjisee yoo san. Kunoo kunis Andu'aalamis kanaa sallattiin beekanaa jecha tumamaa oolaa inni. Artistootuma keessan kana kan hin leenjisan hin qabu. Waan inni isaanirraa hin baratinis hin qabu. Shamarranii dhiira jidduu. Hundasii shamarran ati arkitu kana hunda natu gurguddise. Ifitti qabeetiin gurguddise. Ififis ijoollee. Barumsa Yaadataa irraa baranne hooma sana oofaa jira Yaadataan. Taaddala keenyaas akkasuma ni maraata. Hoggaan harka Taaddala Gammachuutis yoo isaan akkas. Qamara akkas. Birraa faa dhiisi. Wannummaan ati artistoota teettan kun. Ni beekan. Bakka nan hin jirretti sirbuu hin fedhan, ni oowwiti. Haasawa nan itti naasooyine hin fedhan. Artistoonni keenya. Kitaaba hedduu, kitaaba guddaadha. Waa tokko waan soba waan jaamu hin qabu. Wanni kun na eegaluunis, dhukkubbiin na eegaluunis waan amma eegalee miti. Dhukkubbii onneeti. Naaf beekan, durumaa naa beekan. Kunoo Haacaaluu keenya Ficheetti waan isin ajaa'ibu, kunoo Taaddalaan keenya kun ni jira. Qamar ni jira. Caalaa Bultumee ni jira. Warra na eegu isaan kun hundi. Khadijaa teenya taa'aa ni jirti, Nafiisaa Abdalakiim ni jirti. Iteenash teenya afaan ni jirti, Rabbi raamataa godhuuf. Guutumaa guututti jiranii siin jedhe. Guutuu kutaa 11 keessatti I'm okay'dha xiqqaarraa hanga guddaatti. Sheekkan birattis jaalatamaadhaan wallee tiyyaan. Kan birattu. Qeensii birattis, paastaroota birattis. Kaayyoodha. Kan isitti fidu. Akkin itti jiru sunis akka biraati. Taficheedha, lafumaa ka'eetiin na yaamanii, gurbaan kun yoo madraka irra baafne uummata kana hunda maraachaa jiran amma. Ifumaaf na yaamanii beekadhu. Biyya kana Ali Birraanis doktarrinis ni jira, Rabbi rahmataa godhuufi. Suuraa inni kana naqabee naqaa sin agarree qamariitu jechaa jira. Sukkaara karameellaa jee kana naqabe ana lafa utale, Birraatu lafa naqaba ana. Ni utaala akkanumatti. Amma tafichee tana gaa. Salaalee beekadhu fiche. Salaaletti an sirba tokko walloo wallee takka godhuuf birrii 1,000,000n hin sirba. Cirataa. Fichee kiyya hoggaan dhagaye. Salaalee Karrayyuu bareenta Oromoo. Salaalee Karrayyuu bareenta Oromoo. Ilma abbaa beekan, ilma shanyii beekan. Salaalee abbaa kiyya bareenta Oromoo. Salaalee obboleessa qalloo bareenta Oromoo. Obboleessa ituu bareenta Oromoo. Obboleessa siikoo mandoo bareenta Oromoo. Salaalee Karrayyuu bareenta Oromoo. Salaalee kiyya 1,000,000n na jechisiisa. Takka na jechisiisu abbaa takka. 1,000,000n malee hin ja'uuf. Ifiifuu 1,000,000 na jechisiisan, eebaaf na yaama waan tokko tokko eebbisuuf. Amma ayyaana tokkoof obbo Abbaa Duulaa afaanis ni jiranii, kunis ni jiran. Ministeera hedduu jira. Obboleessa kiyya Aliyu Birraa biraa hoggaan ol ka'ee gartee mucaan kun hasaasni dhagee mucaa kana yoo baaftan anaa beekadha. Amma diraka irratti nan baasan, na yaaman, biyya tulaaqama ni kokkofa Oromoon kun. Asumatti ibidda qabsiisa. Na beeka sabni kiyya. Waan akkas ta'eef I don't know me. Amma wooma takkatti na aarsaniitiin akkanuma fuudheetuma qaruuraa birr obbo Abbaa Duulaa gubbaan godhe. Ali Birraa afaan inni jira. Shit! Am Jaal Milkii hoogganaan jiru jettee jaangaan akkan itti jiru sin beeku, beekadhu, waan if goggodhuu taatu mituni. Akkaan akkas ta'utti hin beeku. Am Jaal Milkii hoogganaan jiru fichee tanatti beekadhu. Hacaaluun keenyaas ni jira. I'm Wowo Forces Beach hoogganaan jiru duruun facaaseen. Ali Birruma lafaa ol natti utaalu qofanii yaadadha. Hacaaluu keenya ka lafaa fuudhee taamiraa keenya kunoo as jira. Muluun faan Hawwii Tasarraa faan ni jiranii. Pireezidaantii gubbaan kana darbataa hoggaa jaan federaalli Tigree kun hundi dachii guute. Dachii guutan dhufanii amma qawwee nyaachifatanii na dha'uuf adda tiyya. Haga gaga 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 rasaasa godhanii barba'u. Hacaaluun gaa na dhabamsiiftaniiti, ana jeeftee na dhukaafteeti isa fuuta jechuudhaan amma girgiriin dhaabbatte, ana atoobis keessa na galchan, odoo Caalaan faan as dhaabbata. Caalaa Bultumee faan odoo jarri na ajjeesuu deema. Kale ajjeefnu malee jee federaalli. Kun gootaati, ajjeesuu hin dandeessanii, amma makiinaa keessa kaayaatii deemaa jeeni Abbaa Duulaa. Hacaaluun dura Abbaa Duulaa bira dhaqe, gurbaa kana ni fixaasi, jara kana hin dhiisu, gurbaanis mucaan kun natu isa beeka, na beekan, ni beektan amala isaa, ana ajjeeftan malee jeen Hacaaluun, ana dhukaaftaniiti isa dhukaaftan malee, ana dha'uu deemaa bar, na dha'uuf deemanii bar, murtoo ifamtee bar adda tiyya ayyaay. Maaluma jedhani halkanuma isa hogguma san ijoolleen na fuutee sagantaan facaatee Finfinneetti ijoolleen dhoohistee hin deemu, hin dhokodhu osoo hin jiruuni. Hacaaluun jilba irratti na kufee, walliftoonni hundi. Hin deemu hangaan dhabamutti jeeni. Anis laal federaala kanatti baasa isaa keessa Hacaaluun lafa fi ijoollee artistoota nakaa kana akkana teestaan dheetiin bar facaasee bar daawwitii keessan itti gaddeemaa bar federaala kanatti. Tu. Jaalataan keenya onnee tiyya ni beekaa bara. Onnee sanirraa takaate. Jawaarii bar tokko ka Ameerikaa kan dhufu godhe yaada taafaadha bar hin beektu. Jawaarii bar ka biyya na baase. Baasaa jedhanii bakka hin danda'amu. Ni nyaadhama, yoo nyaadhame immoo cinqii isaan danda'u jee Jawaarii. Profeesar Mahammad Hassan gaafa nan Ameerikaa dhufu alaala abbiyyee kiyya Profeesar Mahammad Hassan. Kun Abba Sulee faa ni beektanii miti. Abba Sulee faa Ameerikaa ni beektanii miti. Akkana na laaleeti. Ana akkana laal, akkana girgiddaa kana utaalee laal. Na laaluuf dhufee beeka dhugaa Piroofeesar Paa Walgaanii gabiitii na simattee miti. Anta biraatiin qara'aa miti. Ifiifuu kaanii waraanaa dhiigaa akkasanii yoo hin beeka. Jedhanii qabsha. Wallaahi. Kun akkanaan hin dandayamu. Piroofeesar Mahammadiitu jaa beekadhu. Mahammad Hassanaaddee. Ana akkanatti fincitu kana arkeetuma ni lola Oromoo jaamiti. Sagaleen tiyyaas guddoo miti. Ana Ameerikaa maan dhufe biitti Ameerikaa wayii kana. Akkanuma na laaleetiif gubbatti ni ta'anii. Pap jedhan. Ammas mana isaanii na affeeraniituma na fedhan piroofeesar akka malee. Tanuma mee teessan mee wanni keessun sitti hin kaane naan jaa sannaajii naan jaa warna yaama haadha manaa isaaniitii wajjin na yaamanii. Nin faarsa gosa tana faarseetiin utaalenni nama akkanaa eega dhabe dur dhabe. Nama akkanaa harkeen beeku eega biyyaa beehe ture. Nama gosa akkanaa fedha Oromoo gosa akka kanaa. Akkuma amma Oromoon feetu kana. Ta gaafa calanqoottiin deebi'a, ta odaa bultumittiin deebi'a, tana hunda calanqoo kanaa fi anoolee kana hunda bar anoolee abbaa kiyya martuu dalage maal Oromoon narraa feeti harka keenyaan dizaayina keenyaan lubbuu keenyaan maallaqaan maal narraa haasoo tana jaalmilkii haasoo afaan calanqoo maallaqaan lafee san guuree abbaa kiyya siidaa san tolchuudhaan yaadataan nu leenjise. Odaa bultum ka argitu san abbaa kiyya baay'ata keenyaan karoora kiyyaan tana hunda katabii seenaa kaayi kaa. Nuti tanaa jettaan borutti dhaadatta dhaloonni ittiin dubbata. Yoo si afaan dhaabbate. Seenaan doddookachuu wayii taati. Akka abbootii teenyaa awwaalanitti wayii dhokachuu taati. Tanaaf hin bar. Sii kaayaa bar. Dursaa akkamii ba muciyyoo. Fayyaadha irra deebi'iitii ilaali viidiyoo kana. Mana keetii jaarsa keetii wajjin. Zawuu mataa nan godhini. Daara waacaatti deemu hooy! Bar maraatuudha xiqisho xiqishoodhaan hin dubbadha kaa tachiitii fi tachiinaan hin jinkaa dubbiin ta dhumtuu miti guutuu harargeedhaat hin dhumtu tiyya tuni. Mee dhaabbadhu kaa onneen na dhaabbataami hayduu hinaan jetta manaa kemaa keessaan jira. Seenaa abbootii teessan yookaan kaa'ee dubbiin maraatuun na dhufaa miti dhaabbadhu kaa gad. Tabaalee jira tajimmaa jira gad dhaabbadhu kaa. Amma ta Fiicheetiin siyaaseemi. Ta Booranaa jira. Ta tana caalaa. Ta Gujii jira tana caalaa. Waa'ee kiyyaa. Wallagga jira kana caalaa. Siidaa ishee Bakriitis abbaa kiyya sii tolche. Tana quba qaba. Ana tokkicha bareentoo Oromootiin siin jedhe. Boonaa qalloo bareentoo Oromootiin siin jedhe ka deemu deeminsa tolu. Ka dubbatu dubbii tolu. Ana hukkuullee murawwicha bareentoo Oromoo. Ana biiflee anniyyicha bareentoo Oromoo. Ana muree murteessaa siikkoo mandoo bareentuu Oromoo. Ana raggaasisaa karrayyuu bareentoo Oromoo. Akkan ammatti haasa'u kana gartee mallattoo tana wanni si garsiifnuuf. Hayyee! Yaani bar bolal. Hasee hasee balal. Shamarran woboo kanatti ichi garagalee bar. Hasee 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 bar. Jaalawwan kukaa jaalla dhiifaa jaarraa abbaa gadaati. Hundi kaa abbootii teessattu walaala walaala haasoo itee jala mul'is gadaa afaan haasawanii haasawanii barboo. Hayyee! Dhugaanii jala jala kala laalaa barboo. Dama dola tamai eetii barboo shaa gootee barboo. Maal haasee boo? Dargaggoon kunis hayyee dhugaanii jala itti haasee itti haasee. Hayyee, haasawni kun hundi isaan irraa natti dabaree jechuudha. Haasawu isaaniiti, haasawu jaallawwaniiti. Haasawni nan haasawu akkas. Sagaleen hundi isaaniiti. Har'a tana haasa'uu dhabu galata Rabbii. Ni beekan. Jaalli milkiin keenya akka jaalala nadhii gammada akkatti haasawanii ni jaalatan hoggaa isaan haasawan. Jaljarra abbaa gadaa hoggaa hasawan akkana jedhanii mugda nuti jaalti. Wayi jesaa, wayi jesaa, wayi jesaa jettee mi'aawwan keenya jaarraa abbaa gadaa hoggaa argan. Ilama paas wayi jesaa. Wayi jesaa numa bareetti. Bari boo akkana jee, akkana jee, bari boo akkana jee, laala akkana jee, akkana jee, bari ana tokkicha maarrii yoo jee, akkana jee, akkana jee jedhanii bari boo. Dhaadha isanii himanii miti. Lazzaa walii beeka. Lazzaa walii haa beeynu. Lazzaa. Lazzaa walirraa hin buunu. Zullii wal gootanii. Zullii nun goggodhin gaa. Shanyii zulliidhaa nan fafakkeessin gaa. Goota ilmaan zullii nan fakkeessin gaa. Dhiira shanyii gadi galoo keessaa dhalatte nan fakkeessin gaa. Faayi na hakkaa'e haa babbareechi. Taabbootii tee hunda godhan naangumaarraa baafadhu. Ana faayi abbootii tantee nyaataa hutti hin kennine. Shiftaa jettee ariitee ganda keessa ficcisiifte. Ani mucattii adar. Kunoo abbaa keefaa elemoo, kunoo abbaa keefaa. Abdi Gobbee fa'a. Ismayyoo fa'a. Amma tana tanaas hoggaan gaggaase. Waa hedduudha, waan na dhukkuba. Hin dandayu. Tanaafi. Hayyee, waldaya kuuraa galaanii, caayaa kabajamtuu kuuraa galaanii. Kuuraa galaan jechuun Afran Qalloo bareentoo Oromoo jechuudha. Kuuraa galaan jechuun caayaa kabajamtuu anniyyicha humbannicha bareentoo Oromoo heeraa fi seera. Kuuraa galaan jechuun heeraa fi seera sirna tumaa Oromoo Odaa Bultuumii. Odaan Bultuum Harargee keessaa jiraatu malee seeraa fi heera Oromootu itti tumame. Kallacha Qaalluuti, Bakkalcha Shariifaati. Dhaddacha Qalloo bareentoo Oromooti. Kallacha caayaa boqota Qalloo bareentootis Odaa Bultuun jalatti seera isaa tumata. Barcuma isaati. Abbootiin teenya seera qabdi. Faca'uudhaa miti, qindaa'oodha. Kuuraa galaan jechuun dubbii gosaatii miti. Afran Qalloo jechuun dubbii gosaatii miti. Anniyyicha umbanni jechuun dubbii gosaatii miti. Saba jechuun saba Oromoo jechuun. Afran Qalloo jechuun saba Oromooti malee gosa jechuu miti. Qaallu jechuun ala jechuun saba Oromoo jechuu bara. Itu jechuun oborraa jechuun uume jechuun anniyye jechuun saba Oromoo jechuudha. Maanaa biraa tokko illee hin qabu. Maanaa biraatiis itti godhuu eenyumaaf hin ayyamuufi. Isa qabadhee sabaan diigaa, kuura galaaniin qabadhee saba diigaa hin dandeessu. Kuuraa galaawwanni irratti hoggansa si goonuuf anniyyicha kee qabattee, qalloo kee qabattee, akka abbaa keetitti caayaa san kabajjee deemuu qofaaf sii raggaasisa. Akkasii achi jaarmee sirriitii miti, siin diigaa jechuu kiyya. Akka abbootii xiyyaatiin ala kuuraa galaaniin oofe jette. Saniin qabeenya ijoolleedhaan saame yoo jette. Afran Qalloo qabadheetiin pilaana abbootii saniin ala, pilaana dhiigaan dalagameen ala miidiyaa irratti fide yoo jette, si harkaa hin diiga. Pilaana sirrii waan harkaa qabnuuf kitaaba nuti. Walii gallee? Afran qallicha kee walitti qabattee gaafa afran qalloo ni dhuftaa kuuraa galaan dhiichisaa akka abbootii teetitti helleetee dhaawachaa. Dhufte najaa baate. Najaa baate akkasii achi ribbuu sabaa nyaatte zarmaanzarii keetti baddaa. Zarmaanzarii keetittiin abaarree ana qaalluu Oromoo si abaara. Gaafa caayaa anniyyichaa hin beeku naan jechuu hin dandeessu. Anniyya bareenta Oromoo hin beeku naan jechuu hin dandeessu. Tasa bareento hin beeku naan jechuudha waan ta'eef. Oromoo hin beeku naan jechuudha waan ta'eef. Abbaa kiyya hin beeku naan jechuudha. Ayeesyo. Anuus hin beeku. Ilma haadha. Qalloo bareento hin beeku naan jechuun sin beeku anu. Digaala. Digaala. Nuti si beekaa. Ituu hin beeku naan jechuun digaala. Digaala digaalaan ituu hin beektu. Digaala ani digaala irraa inni ituu qabe ituu bareento Oromoo kan inni beeku barbaada. Digaala irraa ituu kan inni beeku. Qalloo kan inni beeku murawwa anniyyisha kan inni beeku diqaalaa ilmoo abbaa hin qabne irraa rabbii ni beeyti jeen eeggadhu sanyimi. Qaalluu Oromoo hin beeku, shariifaa Oromoo hin beeku yoo naan jette. Diqaalarraa akka waa beektu eeggadhu, akka waa hin beekne malee. Akka saba jaartu eeggadhu, an akka saba jiitu malee diqaalarraa. Akkasi. Pilaanaan irra sii kaa'u laali. Ijoollee hawwisoo naa hojii utaaltu, afaan addunyaatti naa hojii utaaltu irratti si garsiistu jira. Viidiyoo soggaa waraabdan mataa keessan ni hidhattan, aadaadha tun. Saddeetaa fi manquux qalloo bareentooti. Uffata qalloo bareentooti marxoon. Shinshiniin kun kan shamarran itti hudhaa uffatu kun kana aadaa teenya dhugaadha. Raggaasifamaadha dhaddacha keenya. Taanniyyichaa shinshinii taanniyyichaati tun. Hamashaan asiin. Faashina huccuu faashina ni beektanii shishiboo. Ta mudhii laastika jirti. Ta wantaatti jirti. Gogaraa wajjin. Sun taanniyyichaati. Faashinni. Shinshiniin. Ta mudhiirraa. Ta gogiraan jalaan jirtu. Sadii ta'uu qabdi. Sun anniyyichaan beekamuu qaba. Wayyaa anniyyichaati. Abbaan pilaana huccuudhaa anniyyicha. Dizaayinni qalloo. Abbaan waraanaa ituudha. Ifa. Abbaan eebbisu qaalluudha. Kaasa'u shariifaadha.